Takkan hundee bisni. Tuni isa dhumaati. Isa dhumaati kun. Kun isa dhumaati yaa Oromoo. Uff yaa Oromoo koo kuni kan isa dhumaati. Kan uffati kun kan maatti ani iyya kan umaati kun. Waan qabdan asirratti speech challenge kana irratti waan qabdan. Waan qabdan asirratti speech challenge kana irratti waan qabdan. Ara speech challenge ni numin. Oromoo ko asirratti waan qabdan. Wayyo. Akkana bira qaqqabne naante na bira qaqqabaa jirti jabaadha akkanan qaqqabne. Wayyo na qaqqabaa jirti na qaqqabaa yaa Oromoo ko na qaqqabaa jirti intalattiin ol ufteetti. Akkana bira hin geenye Oromoo akkana bira hin geenye. Akkana bira hin geenye yaa Oromoo. Yaa Rabbi na gargaari. Na gargaari yaa Waaqa ko. Wayyo yaa Waaqa ko. Akka nun qaqqabne yaa Waaqa ko nun qaqqabdu natti fakkaate garuu nu qaqqabdi laata? Haala nun qaqqabdu ganaadha. Nyata abbay si buadhe xiqqishumaan naaf Oromoo akka dammoo anne macarrashaa naa eega kalaasaa mazanaa jedheen kaamoo hadhe natti fakkaate bichuma ishiitiin naafe. Uff yaa Waaqa ko nu gargaare. Nu gargaare yaa Waaqa ko. Nu gargaare. Wayyoo yaa Rabbi ko. Yaa Rabbi ko nu gargaare. Meelaat. Takkette girmaa wasanuu si mo'adheera yee taabbash. Nee kootu leenca kiyya naa kenni leencaan taphachaa turre nee. Nee anchi nee ambassaa'ee namci. Yee taabbash mo'adhee jira. Oromoo gogolee duuba mo'adheera. Offay. Oromoo gogolee duuba ulfaadha. Bakka naa baasta Waaqayyo dabalee isiniif haa kennu. Meelaat. Abbo fayyaa argadha Waaqayyo isiniif haa kennu. Bakka anaa baastan kana dabalee isiniif haa kennu. Oromootii yaa ulfaadha ulfina argadha. Kabajamaa kabaja argadha jiraadha. Dheera anchi kottu leenca kiyya finnee ambassaa'ee namci ashannifeeshaallo. Taali. ያ ቤንት ላመስገናቸው ማይፋ አንበሳዬ ወረዳ ሁን አንድ በአንበሳ አይደለ ተጫወት ነው። ላኪ ማን ነው የሚሰጠኝ? እመጣለሁ አወርድልሻለሁ እመጣለሁ። ያላ እኔና ስጭኝ እስከምትሰጭኝ እጠብቅሻለሁ። እንደዚህ ማንንም አላስገባ። እመጣለሁ። እሺ አብሽሬ እኔ ቆንጆ ምንም ማለት አይደለም። አንድ አቤል የሚባል መጥቶ ከሰጠሽ ይዋለውማ በቃ ትውየሉ በቃ ይዋለው አቤል መጥቶ ይሰጥሽ ነው። ይሄው እጠብቃለሁ። ማነው ስሙ? እጠብቃለሁ። ይሰጥሻል። አቤል መጥቶ ይሰጥሻል። በቃ አቤል ሚል ከኔ ፋሚሊ መጥቶ ይሰጥሻል። ያላ የአቤል ታል ስጠኝ። አቤል ኮት ኦሮሞ እኮ ገለተማ ይምጣ ለአቤል ነገር ይጠብቃለሁ። ሶስ አላስገባሽ ይመጣል። አብሽር በቃ በይ ሂጂልኝ። Tikita warri dhufni yoo jiraata tikita dhaftee leenca kiyya naa kennitu leencaan taphanne yoo si mo'adhe leenca naa Amina dhoko ulfaadha
Astirasheet illee naaf jiraatu ulfaadhu. Abshir gammachuun kan namatti tola akka malee. Dhuguma baay'ee namatti ulfaadha hundi keessanuu. Kabaja argadhaa ulfaadha. Bilbiltee rifadhee maal wayyaa jedhu. Maal bira dhaquun hin mijaa'u boochee berganiin achirratti. Aaraan bilbiltee yennaan bari akkasii yennaan maali kun mo'amuu fi mo'uun qaba jiru. Taphatee ol caalta wallaahi. Baga gammaddee wallaahi baay'ee akka gammannee jira. Saadiqee naa galchaa jawwisa kottu. Nama naa galchaa Oromoo koo. Baga gammaddee gannishaa. Isinillee hojjumaan baga gammannee gocha koo ulfaadhu. Dammi hundi keessan ulfaadha. Warri takka lamaan naa baastan hundi keessan ulfaadha. Waaqayyo isiniif haa kennu Oromoo fi Amma ofirraan bu'een mataa jedhii kolfi gamma indee kan hundanne. Amma boottullee gurra qabattee ayyitu beekaa maal taatisa wallaahi jalqaba narri fadhi beektaani. Omachira teessee chira gaggabdu na fakkaattee iyyuu amma iyyitu gurra keessaa bantu rakkoon qabu. Handura dhugaa isinii himuu bilbiltee turte naaf jechuudha. Bilbiltee jennaani baay'ee sodaatee jette lakki yoo sodaate taphachuullee hin dandeessu. Keessa kee ofirraa fata godhiitii taphadhu hin jedhan bakka. Mo'amtee mo'amuu baattee rakkoon qabu jedhee.